Hordoftoonni Sinaaf Tube bakka nagaa walitti deebine har'a viidiyoo biroo isiniif qabadhee dhufeen jira. Viidiyoo har'aa keessatti waan ilaallu wanta fuula keenyaaf gaarii ta'e yookiin immoo rakkoolee garaagaraa fuula keenya irratti argamaniif furmaata kan ta'udha jechuudha. Fuulli keenya yeroo dheeraadhaaf qulqullina isaa eeggatee bareedee akka nu turuu fi kan wanta nu fayyadu isiniif qabadhee dhufeera. Innis maanni sunqoo abshii yookiin helbaasa jedhamu jechuudha. Mana keenya keessatti waanuma argamurraa qulqullina keenya eeggachuun ni danda'ama. Kanaaf isinis mana keessan keessatti ni argama jedhee ni yaada. Hunda keenya iyyuu wanta fayyadamnu jechuudha. Kanaaf kun wanti nu fayyadu fuulli keenya yeroo dheeraadhaaf qulqullina isaa eeggatee akka turu bugurii garaagaraa yookiin wantoota fuula keenya irratti seeraan ala nurratti babba'u isaaf furmaata jechuudha. Kanaaf akka itti fayyadamtan isin affeereera. Kanaaf haalota yookiin tartiibaan itti qopheessuu kana hordoftanii isinis akka itti fayyadamtan asumaan isin affeera. Sunqoo ni qopheeffattu jechuudha. Warra araba jirtan immoo helbaasa jedhamu kana jechuudha. Gabaarraa bitachuuf helbaa yoottan malee namni sunqoon beekuu gatii ta'eef akka kana qopheeffattu. Isin amma mazingaa qopheeffattu jechuudha. Erga kanaa booda maashinii isin biratti argamu wanta isin daakuuf isin mijatu qopheeffattu. Daakusaadha kan nu barbaachisu jechuudha. Sunqootti aanee turmeric yookiin immoo irdii isa jedhamu ni qopheeffattu jechuudha. Irdiin kun kan qimamii garaagaraatiin walitti makame ta'uu hin qabu. Irdii qofuma isaa jechuudha. Qofa isaas kan gurguran jiru, waliin makamees kan gurguramu jira waan ta'eef isin seeraan ilaaltanii akka bitattan jechuudha. Sana booda distii qulqullina isaa eegame ni qopheeffattu. Ergasii bishaan qulqulluu itti godhattanii hammuma fedha keessanii. Sanaan booda sunqoo daakame kana maankiyaa 2 yookiin isaa olis fayyadamuu dandeessu. Ani ammaaf maankiyuma 2 fayyadama. Irdii xiqqooma fayyadamtu kun akkuma ilaaltan kan aguma kan fayyadamtu kana olis fayyadamuu dandeessu. Isin baay'istanii hojjetachuu yoo barbaaddan akka fedha keessanidha. Firiijii keessa torba yoo tokko isaa ol tursiistanii kan biraammoo addisii hojjetattaniis fayyadamuu dandeessu jechuudha. Kun akka kanatti abiddarraa erga keessanii daqiiqaa murtaa'eef erga danaattanii booddee irraa baastanii calaltanii akkas fakkaataa jechuudha. Erga kana aloveeraa qopheeffattan kana aloveeraa fireesh isaas qopheeffachuu dandeessu, rakkoo hin qabu. Ani ammaaf isuma gabaarraa bitameen qopheeffadhee haguma kanan fayyadama jechuudha. Kun jeelii fi aloveeraa jeelii fi irdii sunqoo kana akka kanatti walitti dabaltanii baay'istanii waliin mattu jechuudha. Hanga inni wal fudhatu. Kunoo erga wal fudhatee booda akkas fakkaata. Kalarii isa bareedaa tokkodha. Baay'ee waan jaallattanidha jechuudha. Kanaaf itti fayyadama. Wanta mana keenyatti argamu gatii ta'e haala salphaadhaan qulqullina fuula keenyaa eeggachuu ni dandeenya. Kanaaf tartiibumaan isin agarsiisu kanaan fayyadamtu jechuudha. Kireemii kana galgalas dibannee yoo bullee rafne ni ta'a jechuudha. Yoo mana jiraattanis dibattanii yeroo mana turtanis dibattanii ofirratti dhiistanii
dhiqattus dandeessu. Yoo ba'uuf jettanis immoo dibattanii daqiiqaa murtaa'aaf irra tursiistanii achi booda dhiqattanis ni baata. Yoo baatan rakkoon qabu. Itti kan biraa immoo ajjaa daakuun qopheeffattu. Ajjaa daakamee jechuudha maankiyaa 2 fayyadamtu. Kuni maaskii fuula keenyaadhaaf jechuudha. Nama kireemiidhaan kun maaskiidha jechuudha. Warri fuula oilii qabaatanii akkuma kanatti fayyadamtu jechuudha. Warri dry skin yookiin fuulli keessan qooraa ta'e immoo zayitii olive oil yookiin giriisiliinii seedaliyaatii bitamu yoo fayyadamtan yookiin vitamin E yoo qabaattanii zayit vitamin E yoo qabaattanis itti dabaltan rakkoon qabu. Kunoo haala sadiin qopheessineerra jechuudha. Kireemiidha, maaskii, warri fuula dry qabdan isinin jedheera. Zayitiitti dabaltu, warri oil skinii qabdan immoo akkasumatti fayyadamtu. Amma maaskii kana dibadhee isin agarsiisuufin jedha. Wal duraa duubaan isinitti nan agarsiisa. Gaafa dibachuuf jettan yeroo kamuu gaafa maaskii yookiin kireem fayyadamuuf jettanii fuula keessan cheeggochuun irraanfatina. Baay'ee faayidaa olaanaa qabachuudha fuula keenyaaf. Gogaa fuula keenya qulqullina isaaniif eegaa akka diriiree turuuf baay'ee nu gargaara jechuudha. Sanaan booda daqiiqaa 20 irra tursiistu jechuudha kana. Daqiiqaa 20 sana ofirra tursiistanii erga xumurtanii booda masaajii ofitti gootan. Masaajiin kun kan fayyadu fuula keenya wantooti garaagaraa nurratti babba'anii jiraatan yoo jiraate haala salphaadhaan akka nurraati dafee baduuf nu fayyada jechuudha. Kanaaf suutattanii fuula keessanitti masaajii gootu jechuudha. Sana booda fooxaa jiidhaa ta'e jechuudha. Fooxaa qulqullina isaa eegamee kan immoo jiidhaa ta'een fuula keessan qoorsitu yoo fooxaa qooraa ta'e fuula keenya dhukkubsuu danda'a gatii ta'eef akkasitti fayyadamtu. Kunoo kana fakkaata. Akkuma ilaaltan baay'ee tokko isinitti tola. Fuulli keessan ismuuzii ta'a. Bakka fuula keessaniif baay'ee waan filatamaadha. Isa lammaffaa immoo kunoo haala sadiin fayyadamuu dandeessu isiniin jedheera. Sadanuu fuula keenyaaf faayidaa garaagaraa qaba. Dhibee fuula keenyaatiif isiniin jedheera. Fuula keenya akka waxxirree nu turuu fi yookiin fuulli keenya akkuma bareedee qulqullaa'etti nu turuuf jechuudha. Kireemota garaagaraa isiniif hojjedheen jira. Isin kireemota kanneen keessaa kan isinii ta'e fayyadamtu jechuudha. Maaskii garaagaraa isinii hojjedheera. Viidiyoolee kanaan duraa keessatti isanis fayyadamuu dandeessu. Kunoo kireemii irra geenyerra amma. Kireemii kana akkuma dura isiniin jedhee dibattanii yoo raftanii jijjiirama isaa irra caalaa arguu dandeessu. Yeroo turtii mana turtanis dibattanii yoo dhiqattanis jijjiirama isaa inuma argitu. Garuu yeroo raftanii ittiin rafuudhaa fi ittiin daqiiqaa murtaa'e turuun garaagarummaa qaba. Kanaaf walumaa galatti akka fayyadamtan osumanii affeeramtaniittu haala salphaatiin qulqullina fuula keenyaa gogaa qaama keenyaa eeggachuun gaarii waan ta'eef akka fayyadamtan isiniin jedha. Baay'ee kireemii bareedaa ta'edha. Akka jaallattan shakkiin qabu. Viidiyoo kana jaallattanii like, share, subscribe godhaati. Viidiyoo irraa isiniif qabadhee dhufe kana fakkaata.
waan hordoftaniif galatooma. Bye bye.